jedhan wallahi anaanin sobda atillee dhiira janajjantu qabda nakkaakadha dubartiin biyya arabaa jirtu naman janajjantu jechuun soba wallahi hin sobdan hundisaa gowwaana bamanaa biyya taa'e qofa akkaawuntii bultii 25 bultii 30tti erga jechuudha hundi keenya janajjanaa bulle leesh sobu ukkerraa kaafama inni garee keessaa guyyaa garee keessaa barsiisaa oolus inni barataa oolus inni sa'aatiin bu'aa inni garee lubbuu xiyya qotteetta jedhaatu balbalaa isin kaanis ustaazii jedha inni kaanis amiiraan akka jedha inni wallahi hundi isaayyuu amma namoonni akka kiyyaa kana ni qaba hidhatu waan inni waa janajjanu seetan hin gowwaan ta'ina wallahi laazim ukkerraa kaafama hin dulloomam janajjanaan hin jiru taanaan sagalee koo kana ol kaayyadha janajjanaan hin jiru taanaan dubartiin hin dulloomtu dalagaallee dalagdu biyya baati inni kana atis jala bultam atau akka nama Hisma dhugaa hanaan dhugaa dheettela ijoollee dhugaa dubartii isa ta'u dhiirsa ta'u nama dhugaa softuun jaalladha wallahi laazim tokko ol bahee akka udaan adurree irra taa'ee akkasuma janajjanu suma beekamu kana jechuudha asii ennaa achi gara janajjanaatti deebi'ame niqaabi kun bal'adamee ol fuudhamee jechuudha mee rabbiin sodaatamu wallahi dubartiin keenya maal sodaati beektanii rabbiin caalaa kameeraa mana madaamii keessaa sodaatamu hamala rabbitu na arga waanan godhaa bulu waanan haasaa bulu rabbitu na arga miti nama akka kootii maali siitiif hin sodaadhame dhugaa rabbi subhaanahu wa ta'ala dubartiin janajjanti rabbi sin qajeelti rabbi sin baanaa biyyatti dhifanii maal taatanii innis biyyaa janajjanaat ilmoo argataa oola abbaan irraa argata wallahi waliin beekamu ati sasii janajjanaa bulta keeyyuu wayyuure soba moodii hin janajjanu moodiin maanni hundi jechuudha wallahi dubartii dhumti janajjan hin jirtu sobina namuma janajjan wal beenna bara anis akkuma keessanii mana jaazaa keessan ture beekaa mana jaazaatti wal beenna wanti janajjan eenyuun ijoollee mana kontoraataatti silkiin kennamne qofa warra silkiin harkan jirre qofa malee wallahi namni silkii baatu hundi isaanuma janajjan guddaa xiqqaan eenyu sobuuf soban jedhina isii warri soba jettan warra viidiyoo bakkeedhaa qabdan viidiyoon keessan illee janajjanaa keessa darbee warra viidiyoon keessa bakkee jiru walla warri soba nuun janajjannu etuma isiniin janajjannu ettanuu viidiyoon keessan bakkee ba'a lees sobu janajjanaa nama bara bakka aadiidhuma wayii ta'e jechuudha yaani sobaa miti mucaan tokko akkana itti beektanii yoo janajjanaan hin jirreetti hin dulloomnaatti dirqama janajjanuun dirqama ta'e jechuudha hin dulloomam amala nu warri waggaa 40 kun warri akka kooti kun guyyaa tokko dhiirri nuuni naasomne tanaan hin dulloomne feesaraanee banniraa jechuudha warra akka kooti ijoolleen shabaabni immoo hin janajjanina ijoollee waggaa 25 gadi shamarraan janajjanina hin baddanii bor yoo heerumtan abbaa manaa wajjiniin hin teessanu abbaa manaa keessa teessan bira ciiftanii samiseen jara keessaa agasii ayi uuyi jedhaa bultan dhaggeeffattan qalbiin keessan sammuu keessan keessaa haasaa waan ta'eef sinii galee dhugaa rabbi ijoollee waggaa 25 warri hin heerumin hin janajjanaa nama isin qofa jaallatu nama isin qofa haadha manaa isin godhatu qofa sinii galee shamarran bibbicuun janajjanaa hin ta'u jechuudha nu hamma warri waggaa 45 yoo janajjannes yoo dhiibnes nu sila yoo heeruma barbaan yoo jechuun hin heerumnu waan ta'eef keenyan fokkisula warri sichi heerumtan immoo adaba keessaniin jiraadha hin janajjanina akka argitan fuula keessan qullaa dhiiratti hin bayinaa waan inni isin jaalladhe miira keessa isin galchee isin gaafate isin jedhina maaliif bor bultii qabatta waan ta'e bor gaafa bultii qabattanii ilmoo argattanii ilmoo keessa guddatee jawwaala qabate gogilii keessa seenu waan isin durgisee ijoollumaa balleessitan haqee keessatti arga sinii galee warri akka kooti kun immoo dahas heerumas kutaan waa hunda garaa murattan janajjana ati guyyuma tokkollee hin janajjanne wallahi dhukkeen irraa kaasa janajjanuu keessa baasee maa na dhabaarame seete maa biibi asitti na heerumu waan ta'eef hin janajjan an kun fokkisu na heerumu asitti sitti nu waggaa 45 kanan bode garaa muranne irra heerumarraa
yoo jaarsa waggaa 90 maallaqa baay'ee qabu argine ni heerumna maallaqicha inni malee jaalala jana janaatiin jechuudha dhumeera jaalalli jaarsa waggaa 90 maallaqa baay'ee qabu makiinaa 3-4 qabu akkasitti ni heeruma ijoollee sitti shoddee jechuudha ammallee sa qicimsitee namnatti maaltu na heerumsiisa hin heerumullee jaarsa waan gurguddaa akkasii maallaqa qabeedha maallaqa isaa ilaalamee heerumamaa jaalala isaa osoo hin taane jaalala maallaqaa ta'ee heerumna gaafanni yoo dura duunes kan jannataa ta'an yoo inni nu dura du'e immoo maallaqicha fudhannee biyya keenyaan guddifna jechuudha miskiina biyya keenyaatiin ani kunoo waggaa 90 taate malleessa biyyiidha bara ani hin taatu ijoollee isa biyyi jana janoo warra akka keenya ijoolleen dhugaa rabbii waan isinii sagalee babbareeffadhe jechuudha gaa qoyaa ijoolleen dhiiraa warri shoddeen karaa miilaatiin biyyaa yaatan dubartoota akka kootii hin janajanina tokkoffaa jaalala dafee sin qabsiisa warra akka kootii kun harkaa ba'uu hin dandeessan yoo fuutan gaafa biyya galtanuu haadha keessa fakkaatidha haadha fakkaatan amma dhiirri tokko ijoolleen xiqqoon janajane yoo na fudhatee gale gaafa torbii tokko ruuzaan mukayyifa jalaa faganaan akkoon fakkaadha jechuudha haadha kooti jettamu haadha manaa kootiiti jetta duddubbee deemudha gaafa sana jechuudha duuba itti fagaatanii mitira shan jaatti fagaattee deemta obboleettii koo hanga fachuu jammartaa isaan booda mataan keellee sirriin dalaguu jechuudha isin warri ijoollee bibbicuu janajjantanus manguddoon warra akka kootii ijoollee hiriyaa ilmaan keessanii janajjantanullee of eeggadha isin hirkatti duuti hin miidhamti jireenya tittadhaa jechuudha hin janajjanina wallaa ijoollee bibbicuu hin janajjanina nurkatti duuti hin fokkifna wajjin hin biyyatti haasaan koo kun isinii ta'eera yoo wana dubartiin na arrabsaatti gaalaa keessaa yoo na koomentiin xooriidha maaltu si galtee niqaaba hidhattee waan akkanaa haasoftaa ankoo niqaaba wanta biraa waan isin arrabsitanoon niqaaba hidhattee waan akkanaa haasoftaa niqaaba keenya fayyadanii bara niqaaba keenya lafa kaadha keenya tana qabanaa bittanii jechuudha anatu bitate naman gorsaaraa daanni qabanaa godhaa isiniin gorsaaraa ijoollee shoddee warra dubartii dullattii fuutanii dullattii si akka kootii jechuudha fuutanii borimmoo saqqii shan uraa ooltan jechuudha baqa keessa deemtanii saqqii urtan saqqii naannessu saqqii dirba lama naannaa jechuudha ijoollee warri dulloota akka kootii fuudha jechuudha ijoollee maallaqaa jettanii wallaahi shamarran bibbicuu likkii keessanii fuudha sanuuyyuu kan isinii gadi sanuuyyuu moo si jaalala hammalee nama biraa irratti hin beekne fuudha inni akka keenya kun laayivii fixatee jaalala fixee yoo barbaade girgiddaatti asii gaa godhee girgiddaatti asii maxxansee deemu wala asiin hin bulu galgala uwwi ollaan birmachuudhaan qiyaamaa buusaa jiru isin buluun akka kootii kun amma laan ofiin bulee bareeradha dhiiraan buluun qobaa jiraadhee akkan barbaadetti jechuun nama raggaxee jiraadhee buluun danda'a isinii galee ijoollee bibbicuu moo isii biyyarraa dhuftu laan mallee kun toraataan baan isii hamallee akka barbaadde jana isii akkasii dafaate qucci godha kichuu sii kutaa dulloonni akka kootii kun ofiin bulee jiraatu barbaade seeraan ol ilaamaani seeraan ol hin jiraadha laam dhiirri dhugaa rabbii sobaa miti dulloonni akka kootii kun namaan hin bullula ofiin bulee jiraateera ijoollee si bibbicuu akka kaalii kana fa'itti heerumnaa jechuudha ijoollee waggaa 25 gaditti heerumnaan anisuma dhugaa rabbii girgiddaatti naawaa tokko xiixxeennaan jechuudha an taa'ee ol jedhaa ganamaa naa fiduu dhabnaan anna bakka hin ciisutti bishaan fidee fuula koo narraa dhiquu dhabnaan girgiddaatti dhahee biraa deemaa dhiira argine dhiira argee kun jedhaara bar nu warra gurguddaan haasaara waa'ee warra gurguddaarra ijoollee bibbicuun nu jaallachuudhaan cinqaminaa dhuftanii haay nuun hin jedhina nu warra gurguddaa hiriyaa haadha keessanii jaalala nama qabsiisuuti immoo sakoondiitti sin qabsiifna warri gurguddaan akkanaa jechuudha sinii galee nurkaa ba'uu hin dandeessan onnee keessantu caba laphee keessantu caba jiraachuu hin dandeessan nu biraa deemnaan ruy yaa rabbi na eegi ol jedhiisitu ol jedhaa ijoollee shoddeetti heerumnaan hojjedhee nyaachisu nyaachisa ol jedhaa gadamaa fiduu dhabnaan ofii battallaqa
nama walitti naqini nama walitti naqaan jiru bar dhugaa rabbiin isinitti ida warra akka kooti kana hin fuudhinaa ijoolleen shodde wallahi wajjiniin dulloomtan garuu an amma ijoollee shabaabatti yooneerume waa waggaa 25 22 24 itti yooneerume an deebi'een shabaabata garuu isin takkatu dulloomte jechuu gurbattiin na fuuteen dulloomte daftee an amma nama akkamitti heerumonnaa bareedaa nama waggaa 42 45 bakka jara akkanaati laanko sini galee dhuftanii lubbuu giifti mixirqishoo garuu eeganni qabeedde alhamdulillah dhiirinatti barreessu tokko hin jiru walitti hin barreessinu dhiira walirra dhiira wal seen inni dhiira na se'ani silaa dhiiran se'a dhiira natti hin barreessu dhiira eeganni qabeedde alhamdulillah isi karaa nutti hin cufinii ilaa na isii ka yusurii koo jettu giiftii dedootii warra akkasii kana irraa eeggadha nuyi isi warra sabiyyiin hin taatan sabiyyee si nurkatti duutan nurkatti baxxanii dhuuntan ani nama guddaa akka keetii nagaltii laala nama warra sadii qabutti malee neerum haadha manaa sadii ilmoo heerumsifachuu qabu namni akkasii na wajjin hin jiraatu ofiin na bulchuu danda'a ammoo dhiira birrii qabu ofiin na bulchuu danda'an dhiira birrii hin qabne inshaallah waggaa 100 ta'u hin buluun garuu dhiira birrii qabu nan bulu maaliif birritti keessaan ba'a qoon baruunis suutaan yusuriin balbala nutti cufteettee dabiloo kudhateetti ona wayyoo isii ka roozitti kana fuudha ala rooziin rakkoon qabu garuu rooziin mon guddata malee dhiira gabaabaan hin fuudhina dhiira gabaabaan jara ka roozii kana roozii limmuu kana fuudhinaara maaliif mataa keessa gadi sin dhoofti dhiirri dheeraadhuma wayyu amma nama tah godhee lafatti gad deebisu jechuudha namni warra sadii qabu dafee taranii sin gahu isa naa wayyu an dhiira warra sadii qabutti arfaffaa heerumuun barbaada sababiin isaa hamma inni dabareen dhufee na qaqqabutti fataa zanaa jedheen jiraadha jechuudha isin dhiira dhuunfaan barbaadinaa ijoolleen shamarraa dhugaa rabbi isin cinqaa baraa dhiirri tokko dhiira fayi haasa'aa jira dhiira nama caqaccaqu jira dhiira gabbayee ol galee balaadhuma wayi namatti fidee dhufu jira dhiira akkasii fayi jira waan ta'eef dhiira akkasii warra sadii barbaaduu qaba hammanni achiraqee isii sanatti girgiree mataa sachoosee dhufutti mataan kee fayyaata gaafa dabaree arfaffaa irratti dhufe silau mataan kee fayyeerani dheengadda dhugaa rabbi balaa qooddattee jechuudha isa ergasii guyyaatti jechuudha uffatan jijjiirranne gaafa dabareen achiiru misrootaa teetees fataa ganaatti birriin tokko fa ijoolleen biyya arabaa jirtan warra dubartii sadii qabu ta'e masaanuu malee neerumina dhiirri haadha manaa 4 qabu birrii seeqan fuudhuedha dhugaa rabbi isin kunis ammataa kootti walitti qabadheetti isin kunis ammataa kootti walitti qabadheetti innis lubbuu ofiitii jedhee dalagata biriitiin kanni tokko isin kuni ana biraa fuudhee si bira geessetti isin kun ana biraa fuudhee si bira geessetti borbo walitti mana nuu ijaaree jedha ani immoo mana qobaatti ijaarrachuun barbaada jireenya qobaatti ijaarrachuun barbaada jetti hamma inni warri tokko immoo gaafa ji'a fiddee isatti kennita gaafa jiini kee guutu fiddee isatti kennita yaani tokko gaa'eessa geessitaree gaafa wal xallaquu dheedhamee qabeenya tokkollee na biraan qabdu ansin barbaada situ nan barbaanne jaarsummaan dhufeeraa sitiin barbaanne kalas atiikii siin jedha qabeenya kee dhiiftee maallaqa keessa waan hundayyuu goote dhiiftee gaafa sana addaan baataa jechuudha gaafa immoo masaanuutti heerumtee angorsa kana dhaggeeffadha gaafa immoo isa masaanuu qabutti heerumtee fataa zanaattee jiraatta jechuudha masaanuun jibbinaa ijoolleen jibbaan masaanuu sin keessa jiruu du'aa kadhachiifadha yaa rabbi jaalala masaanuu na keessa kaa'e jedhaati nagalchi lubbuu niqaaba barbaada niqaabni hin jiru lubbuu maafi niqaabu ijoolleen uffata barbaaddan wasaappiin kunooti warri gasiirra dhufee waa bitana jedhuu hin soba wal barreerra ammaa harakaata walii barree jira jechuudha kanaafuu gasiirra warra waa bitatu lakkoofsa kennatanii yoo ba'u barbaadan lakkoofsa yoo isinii ba'uu dide kana qofa sanaan booda asirratti warra uffata xalabatu hin eeyyamu makana fixxanii jaalalaan sana maal fuudha hooy dhiirri sooressa jechuun dhiira goota jechuun isa haadha manaa 3 qabu haadha manaa 4 qabu jechuun dhiira akkasiitti hirma of danda'aadha bar dhiira akkasii dhiirri immoo an tokko malee fuudhu akkasiin ta'u mixiqishoon ta'uudhe inni isii tokko bulchuu hin danda'u dhiirri fuudhu immoo dubartii hunda bulchuu danda'a
Natatetta. Kan garaan keessan obsan dandeenye neeruminaa garuu nama kabati obsuu danda'u annan obsa amma yoo murtee waa lama murteeffadhala waa lama murteeffadheen itti heerumu yoo naa ta'ee inni nama gaarii ta'ee nan ta'a yoo nama gaarii hin taane ofiifan xallaqee biraa deema jedhee murteeffadhe birrii walitti qabadheen ta'a yoon sin barbaadu jedhe waan inni bakka buufatu wahii birrii 50 harka keessaa masalaama baay'ee jedheen biraa ba'a.